dandeenyu, intala tiyya ulfa jirti. Dhaqee hin danda'u. Waan ittiin galu Haacaaluu harkan naa kennaa jettee dhaamsa sii keetteerti, asumaan dhaamsa. Kanaaf mucaa keenya, obboleessa keenya siin hin jennu, ati mucaa keenya nu jiraadhu, mi'as dhiyaadhuuti dhangaa kana nu dhadhamii. Akkuma hangafni mukaa waddeessaa, akkuma hangafni namaa dubartii, hangafni nyaataa immoo garbu. Akka garbuu nu jabaadhu, horii afaan bahee liqimsoomaa miti. Horii bulii, lubbuu dheeradhu, adda kan kee eenyuun argini, addi kan kee namni si laale nama aduu laale haa ta'u, ijji isaa haa baqxu. Oromoon dhugamaan garaan si eebbisaa, garaan si jaalata. Atillee aadaa Oromoo guutaartaa, Rabbi waa ati yaaddellee fiixa haa baasu. Yaadni Oromoo maraatu Rabbi fiixa haa baasu. Dubartiin martuu akkasii eebbisaa waan xiqqoo xiqqoo xiqqeessaa afaan kaa'an. Ittiin guddisinaa. Waan dhufteef milkaa'e. Isa nagaa oof kolee waan jedhu waan biraa hin qabu. Baga nagaan nu dhuftee, nagaan dhuftee nagaan akka galtu hawwii keenya. Nuti warra ol oliiti, aannan keenya si ol siifanna. Ititi lafa dhaabatu, gooftaa koo hiddi kee lafatti haa dhaabatu. Akka aananii mi'aayi. Akka aananii uummata onnee qabbaneessitu, onneen nama Oromoo martuu haa qabbanoofu. Qoraasuun ni jira biyya sana. Dabaladhu. Mee kanallee Aannan jaaladha jennaan aannan qopheessine. Fudheen galaga. Kana ammoo ambootu beeka kaa caccabsatee tan. Ambootu beeka. Arabilo waan inni jedhe funyee shoo irratti itittuu jaalladhaa jedhe dabala obaasaa. Hin beeka kaa itittuu. Obaasiin, obaasiin, obaasiin. Obaasee hin madaqne immoo. Haa, dhugumaan. Oromoo gara Oromoo matakkaa fidi. Gilaasii fidi, burcuqqoo fidi. Burcuqqoo fidi. Burcuqqoo otoo hin taane Hogguu taa'e, hogguu taa'e, hogguu taa'e kan ibsan. Jiraadhu, nu jiraadhu. Kaa ulfaadhaa kaa Rabbi. Galatoomii. Faanaa jiraatu. Akka akka Rabbi sii haa kutatu. Mana keenyatti illee waaquma sii kadhanna. Aamin. Waan namni si laale nama aduu laale haa ta'u. Aamin. Bishaan maal? Cilee bishaan buute haa ta'u. Aamin. Akkasii hafte Waaqayyotti haa buutu baatan warri. Maal Rabbi. Hayyee, galatooma. Okay, ittiin hima. Irbaata 20 dura kursiin ni jiru, itti aanee dubartiidha, kan biraa irratti itti aanaa jechuudha. Dura Hacaalu, dubartii, itti aana kan biraa. Seera waraabaan jiru. Keekii irraan eegallu OMN jira. Kana duuban akka kennu eegi. Who is the guy? So, eh? Okay. So, nyaanni kara sana jira, waan karuma sana deemu. Okay, you gotta be tall. Taller than them. Eh? Maalin? Asaakiltii kanan jaaladha biyya faranjii kanatti. Eh? Ajaa'ibaati. Inni kun dhageessetta, interview godhaan ture reediyoo irratti. Warri Kaalgaarii akkamitti qopheessaa jirtu jenna. Gaafas wal warra Torontoo irraa. Okay. Dubartiin hundi Amantaa wajjin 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 kota. Oh, nice. Waan bareedaa. Laayinii sana qabachuu dandeessu. Asuma deemtu. Shaggaatti qabi. Shaggaatti qabi. Beela qaba. Amalaa fi Kooti hin jiru.